Harmee haadha koo si haa ga'u nagaan koo kan onnee koorraa maddee galaana qaxxaamuree qilleensarra balali'ee lafa kanarra munyuuqee gaara ba'ee dachaa bu'ee si bira naaf haa ga'u nagaan koo. Harmee koo nagaa keeti, ani nagaa kooti. Haadha koo mee maqaa naaf laadhume, mee maaliin si waammadhu? Eenyutti si moggaafadhu? Damma moo aannan siin jedhu? Dammallee akkan hin jenneef dammillee gagaa qaba. Aannan siin jechuufis bullaan dhama qaba. Mee maaliin si waammadhu? Siifoo jechan dhaba. Mee maaliin si waammadhu? Siifoo jechan dhaba. Mee bishaan siin jedhuu laata, isa kan foolii hin qabne, kan dhagaan dhiitamees kan gargar hin cinne, kan dhagaan dhiitamees kan gargar hin cinne. Lakki inni soofis siif hin malu. Maal taatu si madaalaa? Har'a yoo calalee borbooruun makama. Har'a yoo calalee borbooruun makama. Egaa mee ka'ee dacheen si moggaasu, isheetti fakkeessee olmaa kee ifa baasu, isheetti fakkeessee olmaa kee ifa baasu. Dachee ishee dhugaa kan hamii hin beekne, namiita jettee kan nama hin gaafanne. Lakkii si hin madaaltu dacheen isoo maalshees si madaalaa? Nama dhugaaf du'een anaa dhufu jetti. Isheenoo dhoksinaan deebiftee hin mul'iftu. Firri yoo gaafates kunoo as jira hin jettu. Firri yoo gaafates kunoo as jira hin jettu. Mee qoricha siin jedhuu kan nama fayyisu, nama du'aaf eegan kan jiraa taasisu. Lakki inni soo siif hin ta'u, maal isaatu si madaala? Seeraan ala taanaan miidhaa isaatu caala. Fayyisuun isaayyuu hafee fayyaattuu awwaala. Fayyisuun isaayyuu hafee fayyaattuu awwaala. Mee ka'ee rooba siin jedhuu, roobni jiidha qaba. Lafa hongeen gogetu isaan biqilchuu jalqaba. Lakkii natti haa hafu, ati rooba hin taatu. Yoon rooba siin jedhe nan dhiisu dhugaatu. Yoon rooba siin jedhe nan dhiisu dhugaatu. Gamasii roobee gamanaa bubbisa. Kan akka roobaa kanaa kan nama wal caalchisu hin jiru tasuma. Haadha koo maal jedhu ree, maaliin si waammadhu? Mee ka'een soogidda siin jedha, isa biyya hunda jiru. Kan mi'aansaa wal hin caalle, kan nama hundaaf wal qixa mi'eessu. Ati hiyyeessa siif hin mi'eessu kan hin jenne, ati sooressa siifan mi'eessa kan hin jenne. Kan mana sooressaa jiru, kan mana hiyyeessaa jiru, mee soogiddatti si moggaafadhu. Harmee koo waan hundumaa keessaa barbaadeen dhabe maqaa kee, kanaafan soogiddatti si moggaase. Ati jiruu koo keessatti soogidda kooti. Soogidda kooti, qindeessituu jireenya kootii, bareechituu bifa kooti. Ji'a 9 guutuu garaatti na baattee addunyaa kanarratti na fiduuf wanta baay'ee taatee, soorata lubbuu kootiif dhiiga kee naaf laattee, maal kana qofaree wanta ati naaf taate, maal kana qofaree wanta ati naaf taate. Ofii beeloftee anaan nyaachiftee, ofii daartee anatti uffistee, gaafa wallaala koo ati na barsiistee, akkuma hiriyaa koo akkan ta'uufis gorsa naaf taasiftee, akkuma hiriyaa koo akkan ta'uufis gorsa naaf baay'iste. Haadha koo waa'ee kee dubbadhee fixuuf, barreessee fixuuf qalamatu na hanqata, dubbadhee fixuuf jechatu natti yarata. Kan si na badhaase uumaa koof galata. Xumurri walaloo kootis asumarratti dhaabata. Amma ijaan si argutti harmee koo nagaatti salaamata. Hamma ijaan si argutti harmee koo nagaatti salaamata.